Sinodoosin Ortodoksii Itoophiyaa kan Abuunaa Maatiyaasin durfamu haasaa muummichi ministeera Abiy Ahmad wal dhibdee mana amantichaa keessatti mudate ilaalchisee kaabinootaaf kenne irratti mormii qabaachuu ibsee jira. Muummichi ministeera Abiy Ahmad amajjii 31 bara 2023 ibsa kaabinoota isaatiif kenneen wal dhibdee mana amantaa kiristaanaa keessatti dhalate waggoota lama dura irraa kaasanii quba qabaachuu himuun gaafii afaan ofiitiin amanticha hordofuuf gaafatame waan jeequmsa uumuu miti fudhatamas hin qabu jechuun dubbate. Haasaan muummichi ministeeraa dhimmi Sinodoosii Itoophiyaa ilaalchisee kenne daqiiqaa 36 kan taasifame yeroo ta'u Sinodoosin Itoophiyaa wayitalola kaaba Itoophiyaatti mudate Ortodoksiin naannoo Tigraay Sinodoosii Itoophiyaan adda bahuu wayita ibsanitti Sinodoosin Itoophiyaa irraa ibsa baasuus ta'ee namni tokkolleen homaa hin dubbanne kan amma Oromiyaa keessatti afaan keenyan tajaajilamna jedhaniif dilana jeequmsa uumuun hin barbaachisu jechuun dubbate. Sinodoosin mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa ibsa muummicha ministeeraa kana mormuun abbootiin amantaa naannolee Oromiyaa fi kibba keessatti muudaman seeraan ala jechuun mootummaa yoo seera hin kabajneef hiriira nagaa bahuudhaan mirga mana amantichaa akka mirkaneessu ibsa kaleessa baaseen dhaadatee jira. Sinodoosichi ibsa roobii gurraandhala 1 bara 2023 baaseen mirgi mana amantichaa hanga mirkanaa'utti paatriyaarikicha kaasee abbootiin amantichaa hundi aarsaa lubbuu kafaluudhaaf illee qabsoo isaanii akka itti fufan ibseeti jira. Muummichi ministeera Abiy Ahmad rakkoo mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti uumame keessaa qondaaltonni mootummaa harka isaanii akka hin galfanne akeekkachiisanii jiru. Rakkoon mana amantichaa keessatti mudate mariin akka furamuuf aangawoota mootummaa erguu fi kanaanis itti milkaa'uu akka hin dandahin kan ibse muummichi ministeeraa mootummaan gaafiiwwan tajaajila mana amantichaa irratti naannolee Oromiyaa fi ummatoota kibbaatti ka'an callisee hin ilaalu jedhan. Mirga afaan isaaniitiin tajaajilamuu osoo hin mulqamne rakkinnichi furamuun akka danda'amu kaasanii ture. Haa ta'u malee ibsi Sinodoosiin baaseen muummichi ministeeraa qaamolee seera fiduudhaan mana amantichaa cabsuudhaan aangoon isaanii irraa mulqamee waliin akka mari'atamuuf gaafachuun akka beekamtii kennutti fudhatama jechuun komate. Dabalataanis abbootiin amantaa lamaanuu dhugaa qaban jechuun dubbachuun muummicha ministeeraa dureewwan amantii qulqulluu Sinodoosiin dhoorke dureewwan kaaniin wal qixxeessanii ilaaluun kan seera maleessummaa jajjabeessu dhaabbileen seera qabeessa ta'an akka gareewwan seeraan alaatiin jeeqamanii fuula kan kennu waan ta'eef sirreeffamuu qaba jechuun ibse Sinodoosichi. Muummichi ministeeraa aangawoonni mootummaa ol'aanuunis dhimma kana keessa harka akka hin galfanne akeekkachiisanii jiru. Manni kiristaanaa garuu dubbiin Abiyyi kun Sinodoosiin kun aangawoonni kunneen itti gaafatamummaa isaanii akka hin baaneef daangessuu fi seera maleessummaan akka jajjabaatu taasisa jechuun mormee jira. Manni amantaa Ortodoksii Sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota dhiyeenya kana hundeeffame dura bu'aa isaa Abbaa Abuunaa Sawaariyoos filachuun Phaaphaasota 25 muuduun gara jiddugala mana amantaa isaanii magaalotaa fi godinootatti erguun simannaan ho'an taasifamaa fi ture. Erga Sinodoosiin Ortodoksii Itoophiyaa ibsa kenneen hiriira mormii baasuuf dhaadatee booda namoonni baay'een Sinodoosiin Itoophiyaa Abuunaa Maatiyaasin durfamu Finfinnee fi naannoo Oromiyaa keessatti hiriira mormii rakkoo nageenyaa hamaa uumuu danda'u taasisuuf qophii xumuraa jiraachuun himaa jiru. Mootummaan qindeessitoota hiriira jeequmsa kanaa dursee to'achuun seeratti dhiyeessuu akka qabus gaafataa jiru. Bulee horaa keessatti baala sammuu nama haadoochuu kiloogiraama 30 ol gubuu gumrukni damee Moyyaalee ibsee jira. Akka gabaasaaleen miidiyaa mootummaatti baalli sammuu nama haadoochuu kun kan sakatta'insa taasifameen buufata to'annaa Bulee horaa